Akan justru dapat tu tak kena kon visual entertainment jadi mah channeli visual entertainment terati segenta hara kabat de isinif dah dera. Iga segenta kia kanan software ada ada okin mo application one mo tak gara-gara ti faya dan hunda angga dan dn tutorial isinif je cuta fiada. Iga segenta kon segenta tutorial ti je cuta an kan kopi se isinif yesu gamacu ahmed jadi mah. Iga hangat mati nojin turtiga reka gotani sinafira namoni channeli kanaf yokin mo visual entertainment tif haratatan subscribe gochukan mati channeli kenya taan sinin jeda kasumasimo like gochun dagatina iga seganta harta kabate sinif yad kesa why software Adobe Photoshop iga Adobe Photoshop wanto te heddu itin hojjachu afun fayyada surau banggara-gara edit tinggal cuta, namun headun itu saja. Namu yakin mo software guan surau gara-gara edit kau cuta, headu berbahasan fi bekamu tak angkasa Adobe Photoshop isajal kabati. Adobe Photoshop headu nanti tola an yero headu isan saja. Nama ga wanto kuto kucing tagar si suraf segmenta kena kabati sini pelatih. Adobe Photoshop namun hidun akhir terakhir dalam tan abdin kaba, dapatlah tan logo tin wajah cutaf, banner iwan gara-gara, stiker iwan gara-gara, desain ini coming soon, serbota harapan ini okin film iwan ada das kata galak kifaman, mbak inan desainin poster asani kan tin wajah tamu Adobe Photoshop ita. Namun hidup software kanan ni kaya dengan jadi tiada. Iga gara seganta kia isinip sena am. Video kan hingga umat tak kada waktan sena pirera. Kan isini wajin turti kodu. Anak enggak macu aham terjadi ama. Channel ini mo visual entertainment turti kari sini jeda. Iga hurduk tu tak kia am gara seganta kia tisino kafi. Jelkapa way Adobe Photoshop hingga toko sini cihimurat yali gudera. Harta garu kan anis ini tegar si super pada malam ni way CD coveriti CD coveri hujat curaf. Ia kini mo desaini CD coveri hujat curaf. Size ini sah agama kata akami tak kau jenuhi. Wanto ta CD coveri hujat curaf nomor bacaan. Jelkapa hingga muat itu sini tegar si sa. Am kalau ti anggara seganta apa kabar? Leti sini derba. Jalan kabar malguna asbira isa file jet bukan asbira dofnet projecti. Yakin mo one hujat cuba panisan create guna isaf as file baka file jet bukan tiyo klik button option ni guna gara-gara tu sini dofa isa kesa an new kan jet bukan jalan kabar. Rakan jurusan filat dah, ika aspirat timal gochuk abdani isa. Namun hidun mbek tuan tef by saati sinjala hingat tu aspirat tu kan sentimeter kan jijiru abdu. Sentimeter kan jijiru dari boda aspirat tu lakofsa kut alama. Aspirat tu simo lakofsa kut alama barresina. Acin edo kanat resolution baka jadu kanat di dipasadi kocuken akka hindakan ni dipasadi tau kabakun dipasadi resolution ini saya cuka quality ni saya akan jalan pun jalan kabagaf banten as RGB color kan jadu kanat ajara ane garu yero hedu kan fayyadam urakong kabu RGB ratis fayyadam unikan desu ane garu CMYK color jadu kanat ratin fayyadam icu. Biti ni saya akan semua sedet tahu kawa cincin kandaran tuh tani as sentimeter buat cuci senindagatina sambut malguna kalau tidak edukanat timu CD cover jadi moga sekenu fin denda maka kenu fin denda CD cover sampel sampel jenis create gono sample okay sample ega acin create enna je cuba creator ke ni bod akat tinu banai cuba kana edo kana ti normally software nan fayyadamu
kani baraku malama fi digdama bayeda kesen kama kata embeku ega amma asperet kana gune yara erga saizi isa kudalama an sentimetra kana kanda gane kret gune boda amma edo kana dufnet bakka view jetu kana bra bakke view jetu kana bra ega dufni boda new guide na new guide yo jenu akatinu bana vertical fi horizontal ida eddo kanat eddo 0 in jettu kanatti in kan jedu kun in chi jechu dafi eddo kanatti mal gonanuti lakofsa jahabare sine centimeter jenna achi vertical kana akasmat digna chu chi vertical to ammas debnet dablatan eddo kanat net ki eddo ma jalqaba debnisan jechu da new guide kan jedu tukna achi vertical jalqaba wan hojennef amma mo horizontali create kona horizontali sakasumatti centimeter jaha barresina jechu da samboda akanat gaf gonu amma dalge fi ra gade akat musararera bigakat musararera boda mal kona eddo kanat net eddo amma sintagarsi sukana duf net kallati dan right click gaf gonu she gingu kana filannechu achi mal gona sitti gafa akanatti long press gonu akatti nu banaychu da gafa akatti nu banu mal gona note amma eddo kanatti sizing jalqaba ittin create gone centimeter 12 kanaf amma aspiratti centimeter 12 osontane mal gona 11 tuqa sagal centimeter jenna isuma kana isuma amma sitti barreesse kana copy goda isuma amma sitti barreesse kana control c ga fagoten copy sini goda asbratti fet control v goda copy na goda ichu samboda akana create gona ega amma wan umma mulatte chu akumar kiten kuno asbratti gengo kana na fidera gengo kana kalari isa jijjiru barbada an kalari isa kino aspirat jijjiru ni dandesu kalari isa gamana aspirat akka sa gonu kalari isa rakko ka bosin kalari kam sini ti sole fayira mu dandesu an garu jajjiru ti maf kana ti kret koda samboda kalati dan erga kana ti no bane boda eddo kana fnet kana tarii kana extra gaafa gooten sinitti agarsiisa isa kana akkatti draag goona jechuudha gaafa draag goon egaa akkanatti kaa'uu ni dandeessu yookiin immoo maal gootu as bakka amma argiten kana geengoo kana kiliik gaafa gooten isa sallikti gooten waan ta'eef sallikti isa jettu kana bira dhoofneet ol jenna olii booda erga dhufne booda ishee kana gaafa akkatti tuqnu seentarii isaa nu eegaa jechuudha itti aansinee maal goonaa itti aansuudhaan kallattiidhaan ishee gidduu jirtu geengoo ishee gidduu jirtu san hojjennaa jechuudha geengoo ishee gidduu jirtu san hojjechuudhaaf eddooma jalqaba deemne san deemneetti ishee geengoo kanarratti kiliik goonaa san booda eddoo kana dhufneet gaafa loong pirees goonu akkasitti hin hubane jechuudha achii maal goonaa eddoo kanatti okay tokko tuqa sadi torba inchi dan jechuda jalqaba sentimetri dan amma garu inchi dan gona jechuda kan achin ammas tokko tuqa sadi torba inchi dan akkasitti erga barresini boda okay jennan jechuda okay gaf jennun iddo kana tarkitene kuma argiten kana na dufe jechuda kana kallati dan gara kalari isa gara adi kana tijjira erga adi kana tijjire boda malgoda akasit naqba achin isa kanas akkuma jalqabis ninjede eddo kana duftani select bakka jiru kana all select godu achin ishe kana gaftuqten straighti isa eggata aspa gaftuqten mu giddu isa argiten akkuma argiten kana giddu isa akatti nota era jechuda amma itti ansudan malgona am eddo barbaannu kana erga nuu qabatee booda isa ol jenne san diselect goona
achiin kallattiidhaan amma maal akka goonu immoo isinitti agarsiisa. Hanga dhumaatti hojiin turtii gaarii godha. Egaa ammas ishee gidduu bakka siidii uraa san saayizii isii san hojjechuudhaaf ammas iddoo kana dhufneetti kana kiliik goona jechuudha. Achiin as biratti akkuma silesiniin jedhe loong piras gaafa goonu akkanatti nu dhufa. Amma maal goonaa piksiliidhaan kenna. Amma immoo piksiliidhaan 249 pixel jennaan iddoo kanattis 249 pixel jennaan jechuudha. Achiin akkasitti erga goone booda okay jennaan amma akkuma argitan iddoo kana dhuftee qubatteerti. Kanaaf iddoo ishee akka argattuuf akkuma jalqabisiin jedhe bakka selectee dukkana tuqxanii ol irra gootu ol erga gootanii booda erga ol gootanii booda ishee kana akkana kiliik gootu. Achiin ishee kana immoo akkasitti gaafa kiliik gootan seentarii isaa qabata jechuudha. Amma bakkee isheen qabatte kana kan natti agarsiisuu dideef isinitti agarsiisa jechuudha. Inni jalqabaa kun kan jalaa kun jechuudha. Isa kana gaafa akkatti balleessu isheen kunooti. Isa kana maaliif fayyadamna amma isinitti agarsiisa. Isa kana as bira dhufneet kana fiil bakka jedhu kana kiliik goonaa achiin dhibbarra kan ture san zeeroo goonaa jechuudha. Achiin zeeroo erga goonee booda iddoo kana dhufneetti dabal kiliik gaaf goonu. Dabal kiliik erga goonee booda istrookii daballaaf. Istrookii halluu isaa kana tarii kama isinitti tole fayyadamuu dandeessu isin ani ammaaf garuu cal jedheetu isa kana haa fayyadamu. Istrookii isaa kalarii kanaan gurraachi kunis ta'a rakkoon qabu gurraachi mana haa fayyadamuuti. Saayizii isaa kana sadii gootu. Achiin akkanatti gaafa gootan argitanii geengoo kana nuuf fidaa jechuudha. Achiin kallattiidhaan amma maan akka hojjannu immoo isinitti agarsiisa. Ammas hojiin turtii gaarii godhaa isiniin jedha. Kan sagantaa kana isiniif dhiyeessaa jiru ana Gammachuu Ahmadii turtiin geessan ammas hojiin haa ta'u. Amma maal goonaa kallattiidhaan erga kana hojjannee booda amma faayila yookiin immoo suuraa as keessa galchuu barbaanne san finnaa jechuudha. Suuraa san finnaa as bakka faayil jedhu kan seennetti open jennaan bakkee faayilli jiru laaltanii fidattu an yeroodhaaf isa tokko filadha. Iddoo kana laaljirra godheetiin akkasitti suuraa kanaa fayyadamne suuraa kana fudhadha. Akkuma argitan suuraan kun as bira naaf dhufeera. Suuraa kana fudheetiin as diraa godhee bakkee kana galcha jechuudha. Suuraan kun akkana jira. Suuraa kana egaa hanga dhumaatti wajjin turtii gaarii akka gootan akkana hordoftan isin affeera. Suuraa kana saayizii isa kana fudheetiin as da kana godhaa jechuudha. Naannoo kana akka ta'u goonaa. Achiin suuraa kana maal goonaa? Suuricha as bira erga suuricha akkana goonee booda suuraa kana saayizii isaa akkatti akka guutuu nuu qabatuuf jechuudha. Guutuu akka qabatuuf akkasitti ol guddifna. Achiin akkas goonaa suuraa asirratti galchuu barbaaddeen fayyadamtu jechuudha. Amma erga akkanatti goonee booda amma guutumaan guututti suuraan geengoo nuuf hin hojjenne. Geengoo akka nuuf hojjetuuf maal goonaa suuraa bakkee laayirii kana dhufneeti. Raayit kiliik goonaa achiin kireet kiliippiing maaskii isa jedhu kana tokko argitanii akkuma argitan kun suuraan akkatti naaf galeera jechuudha. Suuraa gara barbaadeetti fudhachuu danda'a akkasitti yoo barbaade akkanatti naannaa kana akka qubatu gochuu ni danda'a jechuudha. San booda kallattiidhaan seef godhachuudha. Erga seef goone booda barreeffamoota barbaannus irratti barreessuu ni dandeenya jechuudha. Egaa namoonni CD kabarii hojjechuudhaaf lakkoofsa CD kabarii hagam akka ta'e osoo hin beekin yeroo hedduu itti rakkachaa jirtan har'a barnoota gaarii akka argattan abdii guutuun qaba. Egaa hanga dhumaatti waan hordoftaniif galatoomaa. Viidiyoon kun namoota hedduu bira akka qaqqabuuf sheer gochuun dagatinaa kan isinii wajjin turtii taasise ana Gammachuu Ahmadii. Waan hordoftaniif galatoomaa. Chaanaliin Visual Entertainment subscribe gochuun dagatinaa.
cuti no jinta setenif hedu hedu singgalat hepat a orabula debana.